Kitaaba Daan'eelii raagicha Daan'eel foora tokko Dabarsii Daan'eeliitii jaalota isa yehoyaaqim biyya Yuhuudhaa irratti mootii ta'ee woggaa saddeet mootiin biyya Baabiloonii naamuu kadanazaar dhufee qachaa yerusaalemi marse. Yoo yaaqiniifi mi'a galma waaqaa keessa gamisa harka Naabu kadhana dabarsee kenne Naabu kadhana zaariillee warra booji'e gara ta shiinaar jedhantu geesse mi'a galma waaqaa keessa booji'elle mana waaqotaafi ka baabulon keessa jiru keessa ke achiin keessake. Mootichi Naabu Kananazaar warra Israa'elotaa 'Kaboo' je'ame keessaa maatii moototaatii fi qondaaltotaa keessaa dargaggoota dhiiraa garii filee aka fiduufi bulchaa guneessota fi ashferaaz ajaje. Dargaggootti filaman kun warra naaf irratti fafa hin qanne warra dadansaa warra Ogummaa mara qalbeeffatan Warra qaro Warra hubatiisaa fi ariifatan Mana Mootummaa Keessa Tajaajiliisaa fi Warra Dandeettii Qabu Te'uu Qaban Afaan Warra Baabiloonii dubbasiisaa fi barreessiisa aka isaan barsiisuufille Ashfeenaaz Ajaje. Mootichi Nabokanazaar guyyuma guyyaani Sagalee ifiif nyaaturra daadhi daadhii wayinii ta'ifiif unurra isaanifillee akakennamu ajaje. Isaan waggaa sadiif leenjifamaniin duuba mooticha tajaajilisaaf seenane. Warra gosa yihudaa keessa warri filatame daani'el hanaaniyaa mishaa'eliifi Asaariya. Bulchaan qondaaltota mootichaa. maqaa isaanii jijjiiree Daani'eel, Beel-tshiziyaar, Anaani, Shaajiraak, Mishaayil, Meeshaaak, Aazari, Abdenaago jedhee moggaas Daani'eel sagalee mootichaa nyaatiisaan daadhii wayinii isaalle onisaan aka if hin batteessine murteeffate .marree aka if hin Yaada kana aka isaaf eeyyamuu fi gaafate. Waaqa aka dani'eli qondaalchincha duratti fudhatama dhaggatuufi aka inni gadhaa isaaf laafu godhe. ta'u male bulchaani qondaaltotaa mooticha waan sodaateefi dani'eliin ani mooticha goottaa kiyya ka'a sagalee Daadhii wayinii isiniifi ajaje hin sodaadha isini dargaggoota dhibi'iin caalaa yoo huqqattane daalachootadhe mootichi na hin ijjeessa jedhe. Achiin duuba Daana'eel gara namicha ashafeenazi eedduu Daana'eel haanaaniyyaa meeshaa'eeliitiifi azaari'aa godhesanii dhaqe maganne'e aka nyaanuufi waan ficha'atti fi bisaa un callaa guyyaa kudhaniif nu kenniiti nu tajaajiltoota teeti waan tee nu laali achiin duuba bifi kennaa fi bifi daggaggoota sagalee mootichaa nyaata nu wali bira qabiiti ilaali waan dhaggiteeni nu tajaajiltoota teeti. Waan feete godhi jedhe. Marree innille yaada kana isaaniin walii galee guyyaa kudhanii fi waa isaan ta'an ilaale. Guyyaa kudhaniin duuba bifi isaaniitii fi gabbinni nafa isaanii dargaggoota sagalee mootichaa nyaatanu nu caalee dhaggame. Marree namichi isaa eegu suni guyyaa sanii jalqabee sagalee dansaa fi. Daadhii wayni'i aka unanuufi fi mana mootummaa irraa isaaniif kennantu. dhoogge waan ficaatti dhaabamu callaa isaanii kenne. waaqi dargaggoota arfan tanaaf beekumsa. Dandeettii barreessiisa maraatii fi qarummaa isaaniif kenne. daani'el ammoo mudhii fi oojjuu mara hiikiisaafillee? Dandeettii qabaayyuu. Barri aka isaan dhiqaatanuuf mootichi murteesse gennaanii bulchaan qondaaltota naabu kanarra dura isaan dhikeesse. Mootichi yennaa isaan mara dubbise isaan mara keessa kaaka daani'eli Haanaana'aa, Misha'aayilatii fi hin dhagganne. Tanaafi isaani. Aka mooticha tajaajilanuuf filatamane Marroo Qarummaatii fi Hubantiin mara waa ilaalu mootichi yennaa isaan gaafate warra xanuuf warra moru kamootummaa isaa keessatti dhaqqaban mara keessa dachaa kudhan caalanee dhagge. Qiroos mootii ta'ee haga waggaa tokkeessootitti daani'eli Achuma mana mootummaa keessa tajaajilaa ture. oojjuu foora lama. mootii ta'ee waggaa lammiisee oojjuu guddoo isa rakkittee hirriiba dhooggitu oojjate maarre oojjuu inni oojjate aka isaa hiikanuufi fi warra xanu, warra moru warra falfaluufi fi warra kallidotaa ka'ee urjii ilaalanii waan gara duraa te'u himu gara isaa aka waamanu ajaje. Isaan illee mooticha dura yennaa dhaabbatan inni isaaniin ani hojii hojjadhe hiikaa hojuu tanaa beekiisaafi guddoo rakkadheera jedhe. Achiin duuba isaan afaan aramiitiin mootichaan ee mooticha Haga bara baraale! Hojjuu teeti nu tajaajiltoota teetitti himi. Nuutille hiikkaa isii sitti hin beessinna jedhani. Mootichille deebisee isaaniin isin oojjuu tiyyaa fi hiikkaa isii yoo natti hihimini harkii fi miilli keessan. Haga isnirraa! ciramu Manni keessanille diigamee tuulaa kosii akka ta'u, jabeessee murteeffadheera. Hojjuu tiyyaa fi hiikaa isii yoo natti beeksiftan ammoo kennansaa fi badhaasa. ulfinna guddaan na irraa hin fudhattan. Kanaafi hojjuu tiyyaa fi hiikaa isii waliinuu natti himaa jedhe. Isaan ammalle mooticha keenya. Hojuu teeti: nu tajaajiltoota teetitti himi. Nuutille hiikaa'isitti hin beessinna jedhanee deebisane Mootichi deebisee ani jabeessee aka murteeffadhe waan beektanuufi. Yennaa dheereffatiisaafi aka wodhaniisa jirtanu hubadheeraa Isin hojuuti tiyya yoonatti hin himini adabbii gosa tokkootitti. Isni mara eegataa. Isini haalli waan jijjiiramsee dubbii sobaa sobaatii fi dogonkossitu natti himiisaa fi waliigaltane tanaa fi tiyya natti hima anille hiikkaa isii akka isin dandeettan tanaan beeka jedhe. Isaanille deebisane biyya lafaa tana keessa waan mootichi gaafate deebisuu ka danda'u Tokko jiru. Tanaan qaralle mootiin aka fedhe guddaa fi humnaamessa te'ulle waan aka kanaa worra moru worra xanu worra falfaluu fi warra waan dhossaa himu gaafatee hin beeku. Wanni mootichi gaafatu sun guddoo rakkisa'a Waaqota odduu namaa hin leene male eennulle gaaffisani mootichaaf deebisuu hin danda'u jedhan dubbiin tuni waa mooticha aarsitee bobeessitee fi inni qarooleen biyya baabiloonii marti akka ijjeefamanu ajaje maarree qarooleen akka ijjeefamanuuf ajaji baanaani daani'el fi jaalota isaa ijjeesiisaaf barbaadani. Waaq hiikkaa hojii' Daani'eelitti hime. Achiin duuba ajajaan eeddota mootichaa Ariyook Qaroolee biyya baabilooni ijjeesiisaa fi yennaa dhufe Daani'eel qarummaafi malaan isa dubbisee Ariyookii ajajaa eeddota mootichaa saniini mootichi ajaja jabaa kana. Maafi baase jedhee gaafate. dubbii sani Daani'elitti beessise. Maariya Daani'eel gara mootichaa seenee oojjuu isaa hiikiisaafi haqa mootichi yennaa yennaasaaf kennu gaafate. Achiin duuba Daani'eel gara mana manaafi deebi'ee dubbii dubbisani jaalotaafi Anaaniyaa Mishaayelafi Azariyaatti beessise maroo baasaa marroo Dhossaa dubbii tanaatiifillee innii fi jaalotti isaa qaroolee biyya Baabiloonii waliin aka hin bannee fi waaqa ol gubbaa irraa marartii aka gaafatanu itti hime. Halkan keessa dubbiin dhossa'aa sun mudhi'iini daani'elitti mudhatte. Hachiin duuba daani'eli waaqa ol gubbaa leellifate Qarummaafi hunni ta isaa waan ta'eef maqaan waaqaa haga bara baraa ti Inni yennaaf bara hin jijjiira mootota mootummaarra hin buusa hin mootonsii sallee warra qarooleefi qarummaa warra hubatuufi fi kakennu isa inni waan qilee keessaafi waan. dhokateeru hin mudhisu. Inni waan dukkana keessa jiru hin beeka ifille isa waliin le'a. Ee Waaqa abbootii tiyyaa! Ati qarummaafi humna waannaaf kenniteefi waan nuuti si gaafannuullee waan nutti beeksiteefi waan mootichi beekiisaaf rakkatelle natti waan beeksiteefi ansi galateeffadha.

yennaasan ariyooki ariifatee Daani'eel gara mootichaa geesse ani namoota biyya yihudaa irraa booje amane Odduu nama hiikkaa oojjuu teetii si'iifi himuu danda'u dhaggeera jedhe Mootich daani'eli Belxishaazaar jedhamee moggaafameen Ati oojjuu ani hojjaadhee fi hiikaa is'i natti himuu dandeetta jedha Daniilille debise do saat motich gaafatte tana qaroolen worri mur worri tanu fi worri kala dota ka urji ilale waangara durat mur dandee siitti himu -hi ammo kawan do saa muddisu waq tokkoch ol gubba jira inni Waan gara duraa ta'uuf jiru simooticha Naabu Kadanaazariitti mudhiseera. Taqeerra irkattee hojjatteefi mudhii ati dhaggite ta asii gadi jirtu. Eemooticha. Ati ta qeeteetirra ade irkattettu waan gara duraa ta'uuf jiru yaaddee tanaaf waaqi waan dhosaa mudhisu. Waan gara duraa ta'uu jiru siitti mudhisee. wonni mudhiin natti mudhatteefi waan ani nama duudii caalaa qarummaa qabaadheefimoti. Ammoo hiikkaa hiikaa ojuusanii akaati! Beettuufi yaada qalbii teetiitti itti rakkatte san. aka hubattuuf natti mudhattee. ee mooticha? Ati! oojji'uun fakki guddoo calalaxuu sodaachitu takka dura dhaabbatteettuun dhaggite. Mataan fakkii sanii worqii qulluurra. qomiifi harki isii lamaanu meetiirra. Gadhaa gudeedi isii saggeetturra. Sarbaan isii sibiilarra. Miila isii gara tokko sibiilarra. Garri kuun Faararra huujamaniiraniyyuu adoo ati fakkii san ilaalisa jirtu adoo harki namaa hin tuqin dhakaan guddaan fottoqe miilli fakkii sibiilaa fi faararra hujantetti bu'ee caccasse. yennumasan sibiili sibiilli faarri saggeettuun meetii fi warqiin butuutane. Aka Hicaacee bona ta dubbee keessaa ta'an waan tokkolle adoo Adoowwan hamburin qilleensi isaan haxoo balleesse. Dhakaan fottoqee fakkiitti bu'e suni ammoo gaara guddaate'e lafa duudii guute. Hojjuni ati hojjatte tana hiikaa isii ta ta'asii gadi jirto Ee Mooticha ati mootii moototaati. Waaqii ol gubbaa mootummaa hunna jabeennaafi ulfinna ulfenna si'iif kenneera. Inni ilmaan namaa horii bineensotaa fi simbirroota addee isaan jiran maratti isaan mararratti bulchaas godheera. Xanaa mataan fakkii kan warqii suni si'i. siin duuba mootummaan mootummaa tee tii gadii hin kaati Itti aantee mootummaan fakkeen fantu ta taasadeessoo ta lafa duudii bulchitu hin kaati. dhumarrat mootummaa arfeessoo aka sibiilaa jabaattu ta waa mara caccastuu butuchitu hin kaati. akkatuma sibiil waan mara caccasee butuchu. Mootummaan tuni mootota isi hin mara caccassitee hin butuchiti akkasuma ojjuuteetiin fakkii miili isii garri tokkoo fi qubi miila isii garri tokko sibiilarra garri kuun ammoo faararra hujatantee hujjatanteetu dhaggite mootummaan suni taqoqoodhaan hinteeti sibiili faara woliin makameeruun akuma dhaggite mootummaan suni. Garri tokko aka sibiilaa hin jabaatti. Akkuma qubi miila isii garri tokko sibiila garri kuun faara ta'e mootummaan suni garri tokko jadduu garri kuun dadhadduu hin teeti sibiilii fi faar makameeruun akkuma dhaggite kolbaan mootummaa lamaan saniille fuudhaa fi. heerumaan wolitti hin makanti. Ta'u malee akkuma sibiilli faaraan wolitti makamee woli hin qabanne isaanille tokkumma'aan hin anu. Bara mootota saniititti waaqi ol gubbaa mootummaa ijjumaa hin banneefi ta kolbaa dhibi'iif hin kennanne hin ijaara. isiin mootummoota san duudi Ijjumaa hin butuchiti. Isiin ammoo haga bara baraa jabaattee dhaabbatti. Mootummaan tuni ta akuma ati dhakaa harki namaa adoo hin tuqin gaararra fottoqe fakkii sibiilaan saggee tu'un faaraan meetiif in hujjanta caccasee butuche oojju'un dhaggeeteeti. Waaqii guddaan isaanitti mul'ata. Waan gara duraa ta'uu jiru si mootichatti mudhiseera oojjuun suni dhuga hiikkaa isi ta adda ta'e jedhe mootichi Daani'eel badhaasa. Achiin duuba mootichi Naabu Kadanaazar fuulaan lafatti gadi gombifamee Daani'eelif sagade kennansa midhaaniitii fi hixaanaa aka isaaf. Dhi keessanuufille nuuf illee ajaje. Mootichi Daani'eliin eega ati dhoosaatan mudhisuu dandeettii dhugumanii waaqii keessanii waaqotarratti waaqa moototarratti gootta. Waan dhoosa'aa duudiille kan mudhisu jedhe. Achiin duuba mootichi Daani'eliif kennansa gugurdaa hedduu kenne kutaa biyya Baabuloonii duudirratti Bulchaa isa godhe. Warra qarooree Baabiloonii irral'eetti itti gaafatamaa isa godhe. Gaaffii daani'eliitiin mootichi Shadraaki, Mechaakii fi abdi naago biyya mootummaa Baabiloonii duudii irratti bulchoota isaan godhe. daani'el ammoo mana mootummaa keessatti hafe. Saani'eel Farsaa Naamkudanaazaar haka nama duudiin fakkii warqii waa qoonfatu ajaja. Mootichi Naamkudanaazaar fakkii warqii tahojjaa ishii siqilee ja'atamaa fi badhidni isii ciqilee ja'a hujjisiise kutaa biyya Baabiloonii keessa dirree afaan isaanii tiini Duraa jedhantu keessa dhaabe. Achiin duuba mootichi naabu kana na zaaar kutaa biyyaa itti aantoti sooressitoota kutaa biyyaa bulchitooti gorsitooti warri beesee qabatu abbootiin muraa abbootiin seeraatii fi qondaaltooti kutaa biyyaa keessa jirtu duudiin eebba fakkii inni. Dhaabee irratti akka dhaggamanuufi waansise. Maarree sooristooti kutaa biyyaa Itti aantoti sooristoota kutaa biyyaa ngorsitooti warri Beesee qabatu abbootii muraa abbootii seeraatii fi qondaaltotti kutaa biyyaa keessa jirtu duudiin eebba fakkii mootichi Nabukanazaar dhaabee fi walitti qabamanee fakkii san dura dhaabbatan Achiin duuba nami Lassii lassu qonqoo guddaan dhiyee kolbaa heddu gosi biyya adda addaatii fi kolbaan afaan adda addaa dubbattan duudnii dhagaa'a. Yennaa qonqoo tultullaa Tamee aka Suusullee Maseenqoo Kiraaraa Kiraara guddichaa Suusullee fi Sirba duudii dhageettanu worqii ta mootichi naamboota saari. Dhaabee fi gad-jiga'aati sagada. Nami gad-jigee hin saganne yennumasan sani barbada bobe'a ibiddaa keessa darbama jedhe. Tanaaf isaan duudiin qoonqoo tuuttullaa tamee aka suusudhee maseenqoo, kiraaraa kiraara guddichaa, suusudhee sirba duudii akuma dhage aneen Kolbaan duudiin gosi biyya adda addaatii fi. Kolbaan afaa adda adda dubbattu fakkii warqii tamootich Nabukadanaazar dhaabeefi gadi jiganee sagadani. Jaalotti Daani'eel sadiin himatamani. Yennaa isaanii warri kaltootaa ka urjii ilaalee waan gara duraa te'u himu gara mootichaa dhigaatee yuhudoota himate. Isaanii. Mooticha Naabu Kananazariin. E-mooticha, haga bara baraale! ee mooticha ati nami duudiin Qonqoo Tutullaa, Tameya, Akka, Suusullee, Maseenqoo, kiraaraa Kiraara guddichaa Suusullee fi Sirba duudii yennaa dhaga'u fakkii warqitiifi Jigeen Sagduuti. Eennulle nami jigee hin sagadin bubee abiddaa keessa? Darbamuuti jettee ajaja baatteetta warri yihudootaa ka'ati kutaa biyya baabiloonii akka bulchanuufi muudde shadraaq mishaqii fi abdinaagoon ajaja keeti hin muummessanuu isaan waaqota keeti hin tajaajilanuu hin waaqoonfatanulle jedhan mootichi nabukanaanzaar yennaa tana dhagee guddoo aaree. shadraak mishaakii fi Abdiinagoo gara isaa akka fidanuu ajaje isaanillee mooticha duraatti isaan dhikeessane Naabu Kadhanaasaar isaaniin mishaakii fi Abdiinagoo isin dhugumaan waaqota kiyya inta tajaajiltanuu fakkii worqii ta'an dhaabelle hiwaa waaqonfattanu amma qonqoo tuttullaa. Tamee aka suusudhee maseenqoo kiraara kiraara guddaa suusuudhee sirba duudii yennaadha dhageettanu fakkii warqii ta'an dhaabee sagaddanee yoo haqoonfattane guddoo dansa yoo isi'iif if sagaduu dhadhanii ammoo yennumasan barbada bube buubee abiddaa keessa hin darbatatanii waaqni harka keessaa. isin baasuu dande'u eenyu jedhe? Shadraaq, Mishaakii fi abdinaagoon mootichaan Ee Na bu kana nasaarri. Waan kanarratti nuuti deebii falmataa sii hin barbaachisu. Ee mooticha nuuti bobe'a ibiddaa keessatti yoo darbatannelle waaqi nuuti tajaajillu nu baasuun dande'a Harka keeti keessaallee maal Nu hin baasa yoo nu baasuu dhabelle nuti waaqoota keeti akka hin tajaajille farqii worqii tadaaddalle akka hin waaqoonfanne beekii jedhan. Jaalotti Daani'eel sadiin bobeen ibiddaatitti darbatamani. Achiin duuba abu Kananaazaar guddoo haree fuulli isaallee Saddaraak Meeshaak fi Abidinaagootti jijjiirame. Inni bobe'a ibiddaa haa duri gabbatu caalaa dachaa torba aka gabbisanu ajaje. Inni ifii keessaa warri jajjab, shadraaki, meshaakii fi abidinaago hidhanee bobe'a ibiddaatitti aka darbatanuuf ajaje. maarre namooti sadiin suni akkuma uffatanii jiranuun, Wayyaa isaanii lukee isaanii marata mataa waliin hidhamanee bobee ibiddaatitti darbaman ajaji mootichaa jabaa waan ta'eef ibiddi aka malee gabbatiisatti waan jiruu fi bobeenni ibiddaa warra Shadraaki Mishaakii fi Abdiinegoo geesse ibiddatti darbe gubee ijjeesse. Meshaakiif abdinaagoon isaan sadiinuu akkuma hidhamanee jiranuuni bobee ibiddaa san keessatti jigane Achiin duuba mootichi Nabooka Danazaar maadeffatee, ariifatee, ol ka'ee namooti nuuti hiinee ibidda keessa darbine sadii jedhee gorsitootaa fi gaafate. Isaanillee deebisanee mootichaan Seeti jedhan innillee deebisee ani ammoo kunu namoota afur hiikamanee adoo hin miidhamin ibidda keessa dhaabbataniiranii dhaggaa kaarfeessa oolle ilma waaqotaa fakkaata jedhe namooti sadiin ibidda keessaa baane bulchitoota ta'an. ani Dhiikaate isin tajaajiltoota Waaqa oli'aanaa Shaadiraaq Meeshaaq Abdiinneego koo'aa asii asibaa jedhe isaanillee ibidda keessaa baane. sooressitooti Kutaa Biyyaa itti aantoti sooressitoota Kutaa Biyyaa Bulchitootii fi gorsitooti mana mootummaa adaala saniititti walitti qabamanee Ibiddi nafa namoota sanii aka hin miidhin rifeensi mataa isaanii aka hin gubatin wayaa isaanii aka hin gubatanii fi fooleen ibiddaatu akka isaanirraa hin dhohin dhaggane. Achiin duuba Nabooka Dinazaar, Waaqa, Shadraaki, Mishaakii fi Abdiin ka. ergamaa fi ergee. Tajaajiltoota ifii ta isatti addattu kabaase ti Isaanii waaqa ifiititti addatanee hajaja mootichaa didanee waaqa ifii malee waaqota dhibii tajaajiliisa yookiin waaqoonfatiisarra nafa isaanii aka gubatuu fi dabarsanii kennani. Tanaa fi kana kabaasuu danda'u waaqi dhibiin Waa hin jirreefi kolbaan gosi duudhii fi kolbaan afaa adda adda dubbattu duudiin ta waaqa Shadraaki, mishaa Mishaakitiifi Abdennaagoo faanchessitu harkiifi miilli isaanii cicciramee, manni isaanii diigamee, tuulaa kosii akka ta'uuf ani ajaja baaseera jedhe. hachiin duuba mootichi Shadraaki. Meeshaakiif abdinnaagoo kutaa biyya Baabiloon irratti boolchitoota godhe. Daani'e foora Afuri. oojjuu Naabu Kadanaazaari Taalammessoo. Mootichi Naabu gara kolbaa hedduu gosa biyya adda addaatii fi. Kolbaan afaa adda addaa dubbattu tabiyyaa lafa duudii keessa leetuu ergaa ergee nageen isinii te'u Ani bilbaasaa fi maade kawaaqee ol aanaan naaf huje isinitti himuu fedhaa. Bilbaasi isaa attam attam gudda maadee isaa attam attam jaddu mootummaa isaa ta bara tabarabaraati. Inni dhaloota. Aga dhalootaatitti bulchaa Ani naabu kadanazaar mana mootummaa xiyyaa keessa waan mara guutadhee qananun maalle ani ta qeerra adooraa feeruu na sodaachittu mudhii na bara rassitu takka dhagge. Tanaaf qarooleen baabilooni duudiin gara kiyya dhufanee hiikkaa oojjuu hakanatti himanu ajaje yennaa warri xanu. warri moru, warri falfaluufi fi warri kaldootaa kan urjii ilaale waan gara duraa ta'u himu gara kiyya dhufane ani oojjuu tiyya isaanitti hime isaa ammoo hiikkaa isii naafi himuu hin dandeenne Achiin duuba Daani'eel kaa waaqota kiyya keessaa aka tokkootitti Belxanzar jedhamee moggaafame ol seene Na dura dhaabbate. Isa keessa ayyaana Waaqota wayyootaati jira. tanaaf ani oojjuu tiyya isatti hime ee Belxaasaarii sooressa worra xanu. Ayyaanni Waaqota woyyootaa si keessa aka jiru ani beeka. dhossaan takkaalle si rakkittu. Hunoo ojuu oo sitti hima naa hiike. Adoota qe'ee xiyyaarra rafeeru muka guddaa dheeraa tokko odhakaa lafaatti mudhiin muki sun qacceen isaa haga ol gubbaa geettutti guddattee jabaatte haga qaccee lafaa maralleetti mudhatte mudhatte.Baalli isaa hin tola tola.Baalli isaa hin korbaa marallee fi kasagalee te'utti isarra jira. Bineensoti gaaddisa isaa jalatti boqatan Simbirrooti dameelii isaarratti mana ijaaratte Dadi lubbu qadumatti isarra nyaatte. Adoo taqee tiyyaarra rafeeru mudhii dhaggeeni. ergamaan waaqaa wayyichi tokko ol gubbaarra dhufuun dhagge. Innillee qoonqoo guddaan muka sani muraajisa. dameele isaa ciccira. Baala isaa soxooxa midhaa isaa bittinneessa. Bineensotni isa jala simbirrooti dameelee baqatanuu ti jirmaa fi hidda isaa immoo wadaroo tiin sagantuutiini ti Marra bisilee diida keessatiitti lafa keessatti lakkisa. Inni fixeensa ol gubbaatiin jiidhuti. Bineensota waliin maal jedhame? Marra lafaa keeysa keessa ti Qalbii Isaa qalbii namarraa jijjiirante haga woggaa torbaatitti qalbii bineensotaa tiin bineensotaatiin ti Murtee tana ergama woyyichatti murteesse. Waaqii ol aanaan mootummoota namootaa irratti mootii aka ta'e mootummoota sanille nama ifi jaalateef aka kennu. Warra gadi aanaa. isaan irratti buchitoota aka godhu kolbaan marti aka beektuufi tunteete jedhee natti dubbate jedheen. Hojuun ani mootichi nabukadalazaar hojjadhe tanaa. Qarooleen mootummaa tiyya keessa jirtu marti hiikkaa isii natti himuu hin dandeenye. Ani ammoo Belxaajaar ayyaanni Waaqota wayyoota si keessa. Waan jiruuf isiin isheenatti himuu hin dandeettu jedheen. Daani'eel Ammallee oojjuu Mootichaa Hiike. Achiin duba daani'eli kaaw Belchaazaar jedhame yennaa xiqqoo fi guddoo rifatee afaan qabate. Maarree mootichi Belchiazaar oojjuun yookiin hiika isii si hirrifachiisin jedheen. Beltishaazaar deebisee eegootaa kecha. Hojuun suni warra si jibbuuf hiika is'illee diinota keetiif teetutii. Muki ati mudhiin dhaggite ka qacceen isaa haga ol gubbaa geettutti guddattee jabaattee haga qaccee lafaa maralletti mudhattu ka kabaalli isaa tol ka midhaa isaa Bacatee kolbaa manaa re'eef kan sagalee ta'u qabeenyaa gaaddisa isaa jalatti boqatan kan simbirrootti dameelee isarratti mana jaalatanu. Ee mooticha! Muki guddatee jabaate sun si'i. Guddini keeti haga ol gubbaa ga'u guddateera. Haga qaccee lafaalleetti mootii teeteerta. Ee mooticha! Ati ergamaan waaqa woyyichi tokko ol gubbaarra dhufuun dhaggiteerta Inni muka sani mura balleessa. fi hidda isaa ammoo wadaroo sibiilatiifi sagantuutiin ti marra bisilee diida keessaatiitti lafa keessatti lakkisa. Inni fixeensa ol tiin jiidhuu ti Bineensota waliin marra lafaa keessa ti Haga waggaa torbaatitti bineensota waliin le'uutii jedha. Eemooticha. Kuni ajaja waaqii oli aanaan simooticha goottaa kiyyaatti dubbatee. Hiikaa hoji ulle taasii gadi jirtu. Ati holbaa keessaa adii amtee bineensota i leeta Akka horii marra in dheedda. Biteensa ol gubbaatiin in jiita. waaqi ol aanaan mootummoota namoota irratti mootii aka te'e mootummoota sanillee nama ifi jaalateef aka kennu haagaa beektutti waggaan torban dabarti akkuma jirmii fi hiddi muka sanii lafa keeysatti hafuu fi ajajame waaqi ol gubbaa jiru si irratti mootii aka ta'e yennaa beette mootummaan tee ti Addeetti si'ii si'iif deebitii jechuun tanaafi mooticha gorsa kiyya fudhadhu cubbuu salakkitii ti waan sirrii tee huji hantuu hujii salakkisii ti warra gadi qabamee fi marari yoo tana goote tanagoote nagayaalleetu si'ii fi hin dheerata jedhe woonni kun duudiin mooticha Nabukadanaazaar irratti. mummotte ji'a kudhanii lamaan duuba gaafa tokko mootichi mana mana irratti ijaarame gubbaarra deddeebi'aa adoo jiru tun Baabiloonii gudditti ta'an addee teessoo mootummaa Xiyyaa akka teetuufi. ulfinna Anya kiyyaa Xiyyaatii fi hunna tiyyaa tiin ijaaree mootiire jedhe adoo mootichi dubbatiisaa jiru qoonqoo ol gubba dhuttee, ee mooticha! Nabu kanan ajaa'arri. Waa ani sitti himu dhage mootummaan teeti si irraa fudhatan Ati kolbaa keessaa ari'antee, bineensota waliin hilleeta aka horii marra hin dheedda. waaqi oli aanaan mootummoota namoota irratti mooti akka ta'e. Mootummoota sanille nama ifi jaaladheefi aka kennu haga beettutti waggaan torba hin dabarti jedhe. Yennaa sanii woonni Nabukanalazar irratti dubbatante muummotti Inni kolbaa keessaa ari'amee akka horii mar'adeete. Haga rifeensi isaa akka koolaadhi sa'a dhedheeratutti qenci isaalle Akka qinca Allaattii haga utti naf isaa fiixeensa ol gubbaatiin jiidhe! Naabuu Kananazaar waaqa leellifate. Bari sunyannaa mummo'ee! Ani naabuu Kananazaar gara ol gubbaa ilaale! Kalbii tiyyalle naadeebite! Waaqni oli aanaan kan haga bara baraa le'u! Haga bara baraa waan bulchuufi! Mootummaan isaal dhalootarraa haga dhalootaa waan tetefe ani isa eebbisee leellifadhee ulfinne isaaf kenne. Kolbaan lafarra leetu duudiin wo'ittuun laakkwantu. Inni ergantoota ol gubbaatii fi kolbaa lafarra leetu. Duudii irratti waan fedhe hin godha. Harka isaa hujiirraa ka dhooggu yookiin waa inni huju ka isa Gaafatu tokkolle hin jiru. Akkuma qalbiin tiyya naaf deebiteeni, ulfinna mootummaa tiyyaatii fi anyi guddinna tiyyaa naaf deebi'e. Gorsisootiifi qondaaltotti tiyya gammadaan na fudhatte. Ani gara marcumaa mootummaa tiyyaatiitti deebi'e, guddinni ka durii caalaa naaf dabalame. hujiin mooticha ol gubbaa sirri karaa isaa qajeelaa waan fi warra kooraa hin deemulle waan gadi deebisuu fi ani mootichi nabukadanaazaar isa hin leellifadha ulfinaa fi isaa fi hin kenna jedhe. gaafa tokko mootichi beljaashaar qondaaltoota gugurdoo kuma tokkoofi jila qophees inni Innillee isaa waliin daadhii wayinii oniisaatti jiraayyu. Beljaasaar daadhii wayinii adoo oniisaatti jiruu mi'a warqii fi meetii abbaa isaa naambu kadanazaar garma yeroo saaleemii keessaa baase inni fi qondaaltoti isa niitotii fi gursumeeyyiin isaa itti unanuuf aka fidanu ajaje. Marree warri ajajame mi'a warqii fi meetii Agaalma Waaqaa yerusaaleemi keessa jiru keessaa baafame san. Fidane Mootichi qondaaltotii guguddoon isa niitotii fi gursumeeyyiin isa itti unane Isaani daadhi wayinii una Waaqota warqii irra meetiirra sageettuu irra sibiila irra mukaafi dhagaa irra huujaman leellifatan. dedhuma qubi harka namaa mudhate mana mootummaa keeysatti dhoobbuu daliyaa ta fuullee waa isaarra keanu jirtu irratti barreessu jalqabe. Mootichi quba barreessisaa jiru san. Dhagge achiin duuba mootichi guddo sodaate fuulli isaa jijjiiramu. harkii fi miilli isaa irraa bu'ee, jilbi isaallee, waldho'e, mootichi qonqoo gudda'oon worra xanu, warra moruufi fi warra kaladootaa ka urjii ilaalee waan gara turaatee uumu gara isaa aka ol seensisanu ajaje. Yennaa isaan ol seenane. Inni isaaniin nama barreeffama kana dubbisee hiikkaa isaa natti himutti woyaan dhiilleen isatti hin uffifantii! Warqiin mormaa morma isaatitti hin keeyyantii! Mootummaa xiyya keessaalletti addee sadeessa'oo qabate hin bulcha jedhe Achiin duuba qarooleen mootichaa marti ol ammoo barreeffama dubbisuu yookiiniif hiikkaa isaa mootichatti himuu hin dandeenye. Maarree mootichi Belshaazar kadurii caalaa guddoo sodaate fuulli isaa jijjiirame. Qondaaltoota isaallee waan jettu wallaalte. Haati mootichaa qonqoo mootichaatiifi qondaaltota isaa yennaa dhageettee. Gara addee jilaa ol seente eemooticha haga bara baraalee hin raafamin fuulli keetillee hin jijjiiramin mootummaa teeti keessa nami ayyaan waaqota wayiyootaa isa keessa jiru tokko jira. Nami sun bara mootummaa abbaa keetii akka waaqoota hubanti ifi qarummaan guutame dhaggameera Abbaan keetti mootichi Naabuu Kananazaar warra xanu, warra moru warri fal faluu fi warra kalaadootaa kan urjii ilaale waan gara duraa ta'u himu irratti itti gaafatamaa isa godheera. nami sun daani'el aka mootichi Belxishazaar jedhee moggaase. Inni ojju hiikiisaa fi hiibboo hiikiisaaf waan dhoosa'aa. Mudhisiisaafi ayyaana dansaa beekumsaa fi hubantii nama qabu inni barreeffama san dubbise hiikkaa isaa himiisa waan danda'uufi isa waansis jette daani'eel mooticha duratti dhiyeessane mootichille Daani'eeliini ati ka abbaan kiyya mootichi biyya yihudaa Yuhudaatii booje'ee fide keessaa tokko ayyaanni waaqota wayyootaa si keessa aka jiru beekumsa fi qarummaa aka qaddu dhaga'eera. Qaroolee fi warri muru barreeffama kana dubbisee hiikkaa isaa akkanatti beeksisanuufi na dura dhikaataniiraniiyyuu. Ammoo hiikkaa barreeffama sanii naafi himiisa hin dandeenne Ati ammoo hiikkaa kennuu waan nama rakkisulle hiikuu afa akadandeettu handhaga'eera. Amma barreeffama dubbisuu hiikkaa isaalle natti beeksisuu yoo dandeette. Waa'an dhiilleen sitti hin ufefanti Warqiin mormaalle morma keetitti hin keeham. mootummaa tiyya keessaletti adde saddesa'oo qabattee hin bulchita jedhe. Achiin duuba daani'el deebisee mootichaan kennansi keeti si'ummaaf hafuutii badhaasa keetille nama dhiibiif kennu ani ammoo barreeffama simootichaaf dubbisee hiikkaa isaalle sitti hin beessisaa. ee mooticha waaqa oli aanaan. Abbaan keeti naamuu kananazaariif mootummaa guddinna ulfinnaa fi anya kennee raaju sababa waaqni guddinna isaa kennee fi kolbaa hedduun gosi biyya adda addaa kolbaan afaa adda addaa dubbattu martinu sodaattee fuula isaa duratti hollatte inni warra ijjeesuu barbaade ijjeese worra hamburuu barbaade hambure worra ulfeessuu barbaade ulfeesse worra gadi qabuu barbaade gadi qabe Yennaa inni kooree mataa jabaate ammoo barcumaa mootummaa ifii irraa bu'e ulfinni isaalle isarraa fudhatame Waaqni oli'aanaan mootummoota namootaa irratti mooti akate Mootummoota sanille nama ifi fedheef aka kennu. Haga inni beekut inni kolbaa keessa amee qalbin isaa jijjiirantee aka bineensate harree diidaa woliin le'ee akka hori'ii marradheet naf isaal fixeensa ol gubbaatiin jiidhe. atille Baalishaazaar ilmi isaa tana mara. Adoo beektu ifi gadi hin qanne. Ati goottaa ol gubbaa mormite ifi ol qadde. Mi'a galma waaqaa keessa akka fidaan goote. Atiifi qondaaltoti teeti. niitotiifi fi gursummeeyyiin teeti. Daadhii itti unane. Ati Waaqota warqii irra, meetii irra, saggeetu irra, mukaa fi dhagaa Hujjaman ka hin dhaggin yookiin ka hin dhageen ka womaa hubatuu hin dandeen Leellifatte malee Waaqa jiruufi ideensa keeti. To'atuufi ulfinnaan kennin. Tanaaf waaqii harkaa barreeffama san barreesse ergee. Barreeffami barreeffameellee Menemene teekil uul faarsiin ka jedhu. Hiikkaan dubbii tanaalle Mine mine jechuun laakwamee laakwamee jechuu tanaa fi bara mootummaa teetii laakoo'ee mootummaan teeti aka dhumattu godheera. teeqel jechuun madaala jechuu tanaafi ati madaalarra kee'antee sallattee dhaggan uul Uulfaariisiin jechuun gargar qoodan ta'e jechuu tanaa Mootummaan ta'etti gargaqqoodante warra Meedoniifi Faariisiitiif kennante jedhe achiin duuba belshaazaar wayaa dhiillee daani'elitti aka uffisan worqii mormaa morma isaatitti aka ke'anu ajaje mootummaa ifii keessaalletti addeessa deessoo qabate aka bulchu lassii baase mootiin warra baabulonii. Belshaazar halkanuma sani ijjeefame Daari'oos nami biyya meedoonii ka woggaa jaatami lama mootummaa sani fudhate. foora foorajaa. Daani'eeli boollanee qatigatame. gatame Kutaa mootummaa isaa mara aka bulchanuufi fi bulchitoota dhibbaafi diddama muuduu barbaade. Isaan irratti namoota sadi itti gaafatamtoota godhe. Isaan sadiin keessaa tokkochi Daani'eeliju. Mootichi aka hirrakkannee bulchitooti sun warra sadiin kanaafi deebii kennaniiyyu. Daani'eel qondaaltotaa fi bulchitoota caalaa ayyaana addate waan qabuufi mootichi kutaa moototaa ifii mara irratti isa bulchaa godhuu barbaade. Sababa kanaafi qondaaltotii fi bulchitooti hujii mootummaa ta tadaani'eel hujuuni isa himatiisaafi barbaadane Inni addatamaa woonni doonkoor yookiiniif yakke waa hin jirreefi isaa ammoo. dokonkora yookiin balleessaa tokkollee isarratti dhagguu hin dandeenye. Tanaafii. Jarri tun dhugeeffannaa inni waaqa ifiititti dhugeeffatu malee waan daani'el itti himannu hin dhaggannu waliin jedhan. Maarree qondaaltotii fi bulchitooti gara mootichaa dhaqanee. mootii Daariyoos haga bara ee mooticha haga guyyaa soddomaa. Eennulle gara keeti malee gara namaa yookiiniif gara waaqa dhibi'i aka hin daadi manne ati mootichi ajaja baattee ajaji sunillee aka mumeffamu nami ajaja kana hin mumeessine boolla neenqaatiitti akka gatamu nuti qondaaltooti mootummaa gurguddoon kutaa biyya itti aantoti sooressitoota kutaa biyya Bulchitootii fi gorsiisooti walii galleerra. Amma ee mooticha. Ajaji kun aka seera fi faaresi aka jijjiiramuu hin dandeenye akka ta'u barreessiitti itti mallatteessi jedhanii. Tanaafi mootichi daariyoos ajaja kana barreessee itti mallatteesse. daani'el ajaji akka itti mallatteeffame. Yennaa beekee gara mana fi ka kolloon manarraa ka foddaan isii fuulle Yerusaalemiititti banameeru ol ba'ee akkuma duri godhu guyyaatti yennaa sadii jilbiiffatee gara waaqa fi daadimatee leellifate. Namooti suni daani'el gara waaqa fi daadimataa le'e qarqarsa gaafatuun. Dhaqanne achiin duuba isaan Daanel Matiisaa fi gara mootichaa dhaqane Marroo Ajaja bahee ba'ee Saniitiifi ee mooticha nami guyyaa soddoma kana keessatti gara keeti qofa malee gara Waaqa dhibi'ii yookiiniif gara namaa daadimate boolla ninqatitti argatamuufi Ajaja waa'etti mallatteessitee taayummate jedhane Moticci da se eti, Ajaji akuma sera fi faresi ka hin jirage bayyirajede, a cin isaani e moticci, da Aniyal bijya boji a ti Bajir Ammaniket Satok, kate ati sif Yohim ulfinna iti inni haga amma Guyyaatti yennaa sadi gara Waaqayyif daadimata jedhan. Mootichi tana yennaa dhaga'e guddoo gadde. Inni daani'el Daani'eel baasisaafi murteeffatee haga aduun seentutti mala isa ittiin baasu mara wodhaane. Achiin duuba namooti suni gara mootichaa dhufanee mootichaan ee mooticha? aka seera meedonii tii fi lassiin yookiin ajaji mootichi baase tokko jijjiiramuu aka hin dandeenne beeki jedhan. Tanaaf mootichi ajajee jennaan daani'el qabanee fidanee boolla neenqaatitti gatan mootichille daani'eliin waaqe ati yennaa mara addatamumma'aan tajaajiltu. sibaasuu ti jedhe dhakaa tokko fidanee afaan boollaa irra keenyee daani'el baasiisaa fi aka akahee wodhaanne mootichi qubee quba ifii tii fi ta qondaaltota ifii tiin dhakaa san irratti mallatteessi. Hachiin duuba mootichi gara mootummaa ifii deebi'ee halkan sani sagalee aduunyaatiin. Wonni isa gammachiisu aka akka isaaf dhikaattu adoon barbaadin hirriiba dhabee bule ganama akkuma boruun dayya'eeni mootichi ka'ee arii ti'iin gara moollaneen qadhaqe Inni yennaa boolla bira gee qonqo gaddaa tiin daani'el tajaajilaa waaqa jiraataa waaqa ati yennaa mara addatamummaan tajaajiltu. Neenqa jala si baasuu danda'eera jedhee waame. daani'el deebisee, ee mooticha, dhagaa bara baraale! ani waaqa kiyya duratti kakomii hin qabne ta'ee waan dhagameefi haka na himmiine. Inni ergamaa ifii ergee afaan neenqaa cufe. Ee mooticha, ani si duralleetti dokonkora hunye jedhe. Mootichi guddoo gammadee daani'el boolla san keessa aka ol baasanuu ajaja. Marra isaan boolla san keessa isa ol baasane. daani'el waaqa ifiititti waan adda teruu fi madaan takkaalle isarratti hin dhagganne. Ajaja mootichaa tiin warra daani'el dharaan himate sanii. Niitota isaanii isaaniitiif ijoollee isaanii waliin fidane. Boola Neenqaatiitti gatan ado isaanii boolla keessa lafa hin ga'in Neenqooti isaan bubbutane lafee isaani mara butuchan achiin duuba mootichi Daariyoos gara kolbaa hedduu gosa biyya adda addaatii fi kolbaa afaa adda addaa dubbatu ta biyya lafaa duudii keessa leetu barreessee nageenis ni ta'u kolbaan mootummaa tiyya keessa jirtan marti. Waaqa daani'eli aka sodaattanuufi fi ani lassee baaseera. Inni waaqa jiraataa haga bara baraa le'u mootummaa isaa ijjumaa hin baddu. Barri mootummaa isaallee ijjumaa dhumaa qabu. Inni hin fayyisa hin balleessallee. Inni ol gubbaaf lafarraatti bilbaasaafi maadee hin godha? Inni Daani'een Niinqa jala Baaseera jedha. Bara bulchiinsa mooticha Daa'imaariyoo siitii fi bara bulchiinsa qiroosii mooticha faaresii keessa Daani'eel fi le'iin tolte Daani'eel foora torba. Daani'eeli bineensota afuri mudhiin Bara Belshaazar mootii Baabiloonii ta'e. Waggaa qaraa keessa Daani'eel taqee ifiirra irkatee Adoojiruu oojju hojjate mudhiille dhagge Achiin duuba oojju ojjate san barreesse. daani'eli ani qilleensi ol gubbaa maddii afur irraa ka'e abbaayaa guddittii raasuun halkan mudhiin dhagge. Bineensoti adda addaa gugurdaan afur Abbaayyaasan keessaa baane. Bineensi qaraa neenqa fakkaata; inni aka risa'a koola qaba. Adoo ani ilaaluu koolii isaa irraa buqqa'e lafaa ol ka'ee aka namaa miila lamaaniin dhaabbate qalbiin namallee isaaf kennante. Bineensi lammeessoo doobba fakkaata! inni gara tiin ol jedhee lafee cinaachaa sadii afaanitti qabaayyuu. Bineensa saniin qonqooni haga dandeette foon nyaadhu jette. Saniin duuba bineensa dhibii ikkaa qeeransa fakkaatu dhagge. Bineensi kuni dudda ifiirraa koola afur kaaka koola simbirreetii fi. Mataa afur qabaayyu. Aka bulchuufille baalli isaafi kennante Saniin duuba bineensa arfeessoo kabara rassu kasoodaachisuu jabaa hama halkam mudhiin dhagge. Bineensi suni ilkaan sibiilaa gugurda qaba. Inni waan ijjeesee nyaatee caccase. Waan hafelle miilaani irra sirbe. Inni bineensota isaan qara jiran mara irraa ka isa adda godhu gaafa kudhan qabaayyu. Ani marroo gaafota isaa san adoo yaadisatti jiru gaafi diqichi dhibiin gaafota sanii tiin quuqee ol ba'e. gaafota qaraa keessa sadiin ka isaan dura jiranu buqqa'ane. Gaafi xiqqichi kun ila aka ila namaati afaan ittiin kooraa dubbatu qabayyu jedhe mudhii marrooka haga bara baraa jiraatu. Daani'eli Ammalle Adoo'aan ilaalisa jiru barcumooti mootummaa kee'amee kadurii durii suni irra taa'e wayaa isaa aka dhagaa bukkee'a. Adii rifeensi mataa isaalle aka fuutta'a barcuma mootummaa isaa aka bobe'a ibiddaati. korboon barcumaa saniille aka ibidda bobe'uuti. maddi ibiddaa isa duraa maddeeya. Warri kuma hedduutti laakkoo'amu isa tajaajilan. Warri miiliyoonii hedduutti laakkoo'amanulle isa dura dhaabbatan. Koorri muraa'aa ta'e kitaabotille banamane. Ani sababa dubbii gaafi sun kooraan dubbatuuf isa ilaale. adoo ani ilaalisa jiru bineensi suni ijjeefamee reeffi isa gubatee akka baduufi ibiddatti gatame. Bineensota hafane kaani irra baalliin isaanii fudhatante Ammoo! yennaa murtootteefi aka le'anu yennaa isaaniif kennante ani ilma namaa ka fakkaatu duumessa ol tiin dhufiisaa jiruun halkan mudhiin dhagge. Inni gara kahaga baraa jiraatu dhufe isa duratti dhikeeffame. Kolbaa hedduun gosi biyya adda addaa addaatiifi kolbaan afaa adda addaa dubbattu aka isa Tajaajilanuufi baalliin ulfinniifi hunni mootii waan maraa ta'e isaa isaaf kennan Barri bulchiinsa isaa kahaaga bara baraa hin dabarre, mootummaa isaallee ijjumaa dhuma hin qabdu. hiikkaa mudhii. andaani'el mudhii dhaggeen rakkadhee qalbiin tiyya raafante ani warra achi dhaabbateeru keessa. Gara tokko dhikaadhe marroo waan kana maraa hiikaa dhugaa isa gaafadhe, innillee hiikaa waan kana maraa natti hime biniinsoti gugurdaan arfan kun mootota arfan kaatee taalafa tana bulchitu. Wayyooti waaqa oli aana'a ammoo mootummaa isaanii fudhattee haqa bara baraatitti Hin qabatti! Ee, haga bara baraa hin qabatti jedhe Achiin duuba ani maroo bineensa arfeessoo bineensota kaan mara irra adda ka guddoo sodaachisu ka ilkaan sibiilaatii fi qeenca saggeettuu qabu waan ijjeesse nyaatee caccassee waa hafelle miilaa irra sirbu hiikkaa isa Beeku barbaade akkasuma marroo gaafa kudhan kan mataa isaarra jiruu marroo gaafa diqqicha quuqee ol tii fi marroo gaafota sadii kan gaafa diqqicha dura buqqaane beekuu barbaade. Gaafi diqqichi kun gaafota kaan kacaalu caalu fakkaatee ila. Aka ila namaa tii fi afaan ittiin kooraa dubbatu qabaayyu ani adoo ilaalu gaafi diqqichi suni kolbaa waaqaatitti lola kaase haga kadurrii durii sun dhufee kolbaa waaqa tii fi muraa haqaa kennutti inni isaan injifate. Yennaa kolbaan waaqa oli'aanaa sun mootummaa san Qabatanulle geette. Kahekaa natti hime sun bineensi arfeessoo sun mootummaa arfeessoo talaafa tanarratti ka'uu jirtu. isiin mootummoota dhibii mara irra adda teetee lafa duudii nyaatte irra sirbitee butuchiti. Gaafoti kudhan sun mootota kudhan ta mootummaa san keessaa ka'uu jirtu. Mootota saniin duuba moototiin dhibiin ka isaan irraa adda te'e ka'ee mootota sadiin hin jifata Inni waaqa oli aanaatti mormee hin dubbata. Kolbaa waaqa oli aanaa illee cunqursee yennaa jila beekantee tii fi seera waaqaa jijjiiriisaa fi hin wodhaana Kolbaan waaqaa waggaa sadii fi wadhakaa baallii. isaa tiin jala hin teeti. Achiin duuba korri muraa'aa ka ol gubbaa hin tee'a. Mootii te'iinsi isarraa fudhatamee ijjumaa hin bada. Mootummaan mootii waan maraa te'iinsi hunnii fi guddinni mootummoota lafa duudiirra jiranu kolbaa waaqa ol aanaa tii fi hin kannaman Mootummaa isaanii Mootummaa haga barabaraati. Mootolee marti isaanii fi ajajamii isaan isaan hin tajaajilan jedhe. Hiikkaan ojuu asirratti dhumatte. Anidaaneel guddoo sodaadhe bifitti ya jijjiirantee. Dubbii san ammoo qalbiitti qabadhe jedhe. daani'el korbeessa hooleetii fi re'ee mudhiin dhagge. Belishaazaar mootii ta'ee waggaa sadeessootitti an daani'eel mudhii durnatti mudhatteeni duuba mudhii dhibii dhagge. Mudhii san keessatti ani qachaa suusa'a kalafa eelaamii keessaa. Ka dhaka'aa tiin marfamee ijaarame. Keessatti ifi dhagge. Ani mudhiin irga laga Ulaayi bira jiraayyu. Ani ol ilaalee korbeeysa hoola'ee ka gaafa dheeraa lama qabu irga lagaa dhaabatee dhagge. Gaafi tokkochi kaan caalaa dheerata. te'u malee ka caalaa dheeratu suni ka duubarra late. Korbeessi suni gara aduun see'ntu gara kaabaatii fi gara kibbaa gaarrifatuun dhagge. bineensos tokkolle isa dura dhaabbatuu hin dandeenye. hunna isaa jalallee kabaa'uu danda'e hin jiru. Inni waan fedhe mara godhe. Guddoolle hunnaamessa te'e Ani marro waan kanaa adoo yaadisaa jiru korbeessi re'ee tokko. Ka gaafa guddaa wadhakaa lamaaniitiitti qabu miilli isaa adoo lafa hin tuqiin gara aduun seenturraa fiigaa dhufe. Inni gara korbeessa hoola'ee ka gaafa lamaan qabu ka'anii irga lagaa dhaabbateeruun dhagge sanii humna guddaoonii itti fiige. Gara korbeessa hoola'ee sana dhikaatee guddoo itti aaree itti bu'ee guddaadha. Gaafa isaa lamaanuu cassuun dhagge Korbeessi hool'ee suni isa ifirraa dhoogatiisaaf hunna dhabe. Korbeessi re'ee suni korbeessa hool'ee lafa dho'ee irra sirbe. hunna isaa jalallee eenyulle isa baasuun dandeenne Achiin duuba korbeessi re'ee suni guddoo humnaames ta'e. Yennaa guddoo humnaames ta'e. ammoo gaaf isaa dheerichi cabe addee isaatti gaafoti gugurdaan arfan gara maddii arfaniititti daddabee late gaafota arfan kan keessaa tokkocha irratti gaafi xiqqichi dhibiin late gara kibbaa gara aduun baatuu fi gara lafa israa'eli bisileetti. Guddoo guddate. Gaafi diqqichi sun haga loltoota ol gubbaa bira ge'utti guddate. Loltoota sankeessa loltoota garii fi urjoota gari gara lafaa gadi qolaanse irra sirbe. Inni sooressa loltoota ol gubbaatiinii ifi qixxeessa. Ciincaa guyyuma guyyaanii isaaf dhiikaattulle oolani. Aka isarraa hafu godhee addee galma isaa batteesse. Sababa cubbuutii fi loltooti sunii fi ciincaan guyyuma guyyaan dhikaatu sunille isaa isaafi dabarfamee kenname. Inni dhugaa lafatti gatigate. Woonni inni hujjummaatti isaafi teete Achiin duuba ani woyyichi tokko dubbatuun dhage. woyyichi dhibbiin woyyicha dubbate saniin mudhii marroo ciincaa guyyaa guyyaan dhikaattu ta hammeenna badiifiddu aka inni irra sirbuufi addee hojiittiifi loltooti isaaf dabarfamanii kennamane sun yommuu mo'atti jedhe inni deebise ciincaan guyyaa guyyaan dhikaattu suni haga ganamaaf galgala. Kuma lamaafi dhibba sadi turaa. Achiin duuba addeen wayyiittiin suni sirriitti hin deebiti jedhe. ergamaa waaqaa Gaabiri'eel Mudhiisa Hiike. andaani'el Daani'eel Mudhiisan dhaggee hiikaa isii hubatiisaafi adoo waddaanisa jiruu kanama fakkaatu tokko achi na dura dhaabbate. Laga ulaayii irra qoonqoon namaa ta Gabri'eel hiikkaa mudhii sanii namicha kanatti himi jettu dhage. Mar'ee Gabri'eel dhufe yennaa na bira dhaabbate ani rifadhee fuulaa lafatti gadi gombifame Inni ammoo ilma namaa mudhiin sun marroo bara muummee akateete hubadhu naan jedhe! Adoo inni natti dubbatiisatti jiru ani fuulaan lafatti jige ifi wallaale. Achiin duuba inni qabee olna kaasee na dhaabbachiisee mudhiin marroo bara ma'ee waan taateefi guyyaamuufi isanii waan ta'uu jiru sitti hima. Korbeessi hoolaa kagaafa lama qabu ati dhagite sun mootota. Meedoniitiifi Faayresiiti. korbees re'ee Mootii Giriikkiiti. Gaafi guddaan ila isaa lamaan wadhakaa suni Mootii ka qaqaraati. Gaafota afur ka addee gaafa cabee sanitti late suni kolbaa biyya sanii keessa mootummoota afur ta ijaaram ujirtu Ammoo aka mootummaa qaraa sani hunna hin qabano Bulchiinsa mootota sanii gara dhumaarratti yennaa warri seera yakku aka malee hammaateeru mootichi mat-jabaan dharaames hin ka'a Inni guddoo jabaa hin te'a ammoo hunna ifii ta'e mooti. Inni badii hantuu hin fida. Wanni inni huju marti isaaf hin ta'e. Inni Namoota jajjaba afi kolbaa waaqaa wayyoota hin balleessa. Maltummaa isaa isaatiin woonni marti isaaf hin teesse. Ifumaani guddaa if hin godha. Adoo if hin eegachiisin nama hedduu ijjeesa Qondaala qondaaltotaa qondaaltotaarratti hin ka'a. Ta'uu malee hin bada. Kabaduunillee harka namaa namaatiinimoti. Mudhiin? marroo ganamaa fi galgalaa suni dhuga ammoo yennaa mudhiin sun muummattu fagoo waan ta'ee fi dhossii qaba anaan jedhe maarree ani daani'eel dadhabee bututee dhibamee guyyaa hedduu hirkadhe achiin duuba ka'ee hojii mootichaa dhaqe ani mudhii dhaggeen rakkadhe waanuma isiiituu Hin beennee ijju. Daani'eel foora sagal Daani'eel kolbaaf daadimate. Sanyii Meedonni keessa Daariyoos ilmi ashooyiroosi Baaberoonitti mootii ta'e. Bara mootummaa isaa waggaa tokko keessoo tti an mootiin Waan maraa raagicha Hirmiyaas dubbate diigamiis Yerusalemii waggaa torbaatama aka turu barreeffama wayyichaa keessa hubadhe. Tanaafi ani wayaa gaddaa uffadhee daadhaa irra taa'ee laamii isaanii, daadimatiisaafi gaafatii isaanii fuula kiyya Gara mootii waan maraa waaqaatti deebifadha. cubbuu tiyya himataa? Dhiirri waan mara ati guddaa hin sodaachittalle warri si jaalatuu fi seera keeti eegatuufi waadaa galteefi fi jaalala keeti kabara bara hin eegatta. Nuuti cubbuu hunyeerra, yakkineerralle, hantuu hunyee finqilleerra, ajajaaf seera keeti irralle deebineerra. Tajaajiltoota teeti raagoota warri maqaa keetiin. mootota keennatti dubbatanu sooresistoota ta'een abbootii keennaa fi kolbaa biyya lafaa mara hin ee gootta ati balcha nuti ammoo warra addaatamaa si'iif waa hin ta'iniifi nuti namooti yuhuda'a kolbaan yerusaalemiitiif israa'eli baay'aa fi dhikoo warri jiru kaate biyya lafaa mara. Keessa bittinneessite yennaa ammaa tana salphanneerra. Ee mootii waan maraa. Nuutiifi moototi kenna. Qondaaltooti kennaafi abbootiin keenna Cubbuu waan hujjaneefi salphanneerra. Nuuti finqillee isarratti kaanulle mootii waan maraa waaqa kenna marara'aafi kaaraaramu. Nuuti mootii waan maraa waaqa kennaafi. ajajanne Seera inni karaa tajaajiltoota ta'eeti. Raagotaatiin nuuf kennallee hi'ee eeganne. Israa'elootti duudiin seera keetirra dabaranee siif ajajamuu diddaneeran. Nuuti waan sirratti cubbu hunyee abaarsii fi kakkuun ka seera tajaajilaa waaqaa muuseetitti barreeffame nu irratti dhangala'e. Ati Badii guddoo nuufi abbootii mura'aa teenna irratti fidii isaanii woonni ati dubbatte marti irratti muummootu goote! Woonni qachaa Yerusaalemiirratti teete ol gubbaan jalatti ijumaa teeteen beettu Akkuma seera Muusee keessatti barreeffame. Badiin tuni duudiin nu dhaqadde! Ta'u malee nuuti! cubbuu teenna irraa! Deebi isaan dhugaa teetille hordofiisaan simooti waan maraa waaqa keenna hin gammachiinne ee mootii waan maraa waaqa keenna ati waan gooto maraani? Balcha. Nuuta ammoo waansiif hin ajajaminiif Badii tana. Duudii nu raffidde. waaqa keenna Sittuu harka hunnaames saani kolbaateeti. Biyya gibtsii keessaa baatte Maqaan keeti! Haga adhaatitti akka beekamu goote! Nuuti cubbuu kunyeerre. ee gootta Ati aka hujii teeti! Balchitti iititti? Muu fi aariin teeti qachaa keeti Yerusaalem irraa? Gaara keeti wayyicharraa deebis. Sababa cubbuu teenaatii fi? Yaakaa abbootii teenaatii fi? Qachaa'aan Yerusaalemiitii fi kolbaanteetii? Odduu warra adaala keenna jiranuu maratti salphataneeran. Ee waaqa keenya! Daadimataa fi gaaffii tajaajilaa keetii dhage'e. Eegootta! Maqaa keetiif ti Galma keeti diigameef marar Ee waaqa! magannee naa dhage'e! Rakkoo teennaa fi badii qachaa maqaa keetiin waamamuu ilaali. Nuuti balchummaa teennaaf Adoon ta'in marartii teeti. Guddootti addanne daadimata keenna Gara keeti dhikeeffanna. Eegootta nu dhage? Eegootta nu araran? gootta nuu dhage iti? Waan tokko godhi. Qachaan keetii fi kolbaan teeti. Maqaa keetiin waan waamamaneefi ee gootta maqaa keetii jedhiiti? Hin turin jedhee gara gootta. Waaqa Kiyyaa Daadimadhe. ergamaa waaqaa raaga dubbatame hiike. Ancubbuu xiyyaa fi cubbuu kolbaa tiyya Israa'eelii adoo dhugaa bahiisaa jiru marroo gaara wayyicha waaqa kiyyaatii fi mootii waan maraa waaqa kiyya gaafataa adoo daadimatiisaa jiru ergamaa waaqaa Gaabireel Akka namaa fakkaatee ani qara mudhiin dhagge suni yennaa cincn galgalaa dhikaatutti gara kiyya xinniqaa dhufe inni na hubachisiisaa fi natti dubbate eedaani'el ani amma karumaafi hubantiisiif kenniisaaf dhufeera ati guddoo jaalatamaa waan taateefi akkuma ati daadimatiisa jalqaddeeni. deebiin si'iifi kennan teerti. Aniillee tana sitti himiinsaafi dhufe tanaafi ergaa tana qalbii fadhuuti mudhiile hubadhu. Balleessaan akka hattuufi cubbuu hujiis aka dhaabbattu yaakka'aafi araarri aka kennamu. Balchummaan bara baraa akka dhuttuufi mudhiifi raaga irratti caappaan aka godhamu. Addeen irra caalaa wayyittiin aka muudantuufi torbaan torbaatam kolbateet irratti tana kana beekiti hubadhu yennaa Yerusaalem deebitee aka ijaarantuuf ajaji baay'een jalqabe haga yennaa bulchaan muudame dhufuutitti torbaan torba hin dabarti. Akkuma torbaan ja'atami lamaa fi badhinneen qaachaa Yerusaalemii ijaarante baleen hin qotanti ta'uu malee tuni duudiin bara rakkoo'otitti ta'eeti. Bulchaan muudame torbaan ja'atami lama. Saniin duuba haqa malee hi'ijjeefama. Loltooti bulchaa dhibii ka dhufuu qaachaa Yerusaalemiitii fi. Galma Waaqaa hin balleessan: Mummeen qachaa Yerusaalemiitiifi Galma Waaqaa lola aan ta'eeti. Badiin waa itti laffaanteefille lolli haqa mummeetitti hin ta'a. Bulchaan dhiibin suni waggaa torbaafi kolbaa hedduu waliin goondaroo hin godha. Inni gamisa waggaa torbaatitti ciincaafi kennanis midhaanii akka hafu godhe isaarraa kan addee cincee fi kennansa midhaanii sanii battummaa badii fiddu galma waaqaa keessatti akka jiraatu hin godha tunillee adabbiin bulchaa san irratti laffante haga mummotutti ta'eeti jedhe. daani'eel foora Laga Xigiroosii biratti dhagge. Xigiroosi biyya faaresiititti mootii ta'ee waggaa sadeessootitti mudhiin takka daani'el Belxishaazaar jedhamutti mudhatte mudhiin sun ta dhuga'aati isiin maroo lola guddaa ta beessittu Inni mudhiisan aka hubatuu mudhiin. Hubantiin isaaf kennante yennaasan An-Daani'el torbaan sadii fi gaddarra jiraay. Torbaan sadii haga dabartutti ani sagalee dansaa hin nyaanne, foonii fi daadhi waynii afaanii hin qanne, waa waa'effatanulle fuula yookiin fi mataa iffanne, ji'a qaraa guyyaa digdamii arfeessotti ani Laga tegiroosii guddicha bira dhaabbadhe yennaa oli laale! Namicha wayaa quncee talbaa irraa hujjante uffatee hidhayii fi hiituu warqii tiin hidhate tokko dhagge! naf isaa aka dhakaa beelloos jedhamuu issa Fuulli isaa aka balaqqeettii calaqqisa. Ilti isaa boba'ee ibiddaa fakkaatti. Harki fi miilli isaa akka sageettuu morordantee cululuqa? Qonqoo isaa aka qonqoo kolbaa ti Ana daani'el callaattuu mudhii tana dhagge malee worri na woliin jiru hin dhaggine. Ammoo guddoo waan sodaataneefi fi baqatane dhokatane. Marree ani qofii tiya hafee mudhii guddoo tana dhagge. Ani

ergamaa waaqaa suni anaani ee eedaani'elii guddoo jaalatante ani gara keeti waa ergameef dubbii ani siti dubbadhu dansaa hubadhu addee jirtutti ol ka'ii dhaabadhu naan jedhe yennaa inni dubbii tana nati dubbate ani rorommaa ol ka'ee dhaabadhe achiin duuba inni anaani ee daani'eli hin sodaatin. Guyyaa ati dhaggatiisaa fi waaqa duratti ifi gadi qabiisaa fi murteessiteen jalqabee daadimaa tikeeti dhage'ameera. Daadimaa tikeeti waan dhage'amee fi ani gara keeti ergamee dhufe. Sooressi guddichi kamootummaa faaresi guyyoota diddamii tokko anaan morme. Achiin duuba Mikaayel sooressi Sooressitoota qofe hafiisa kiyya dhaggee na qarqaariisaa fi dhufe. Mudhiin sun marroo guyyoota gara duraa waa mudhittuufi guyyoota mummeetitti waan kolbaa tee kolbaateeti dhaqqabu ujiru. Subhachiisiisaafi ani gara keeti dhufe jedhe. Yennaa inni tannanatti dubbate ani lafa laalee dubbatiisa dadhabe. Hachiin duuba ergamaan Ilmaan namaa fakkaatu tokko hidhiitti ya tuqe! Anillee afaan kiyya banadhee dubbadhee kana dura dhaabbateeru saniin ee goottaa kiyya. Sababa mudhi tanaa tanaatiin guddoo farree hunna dhabeera. Ani hunna dhabee hafuur na keessa waan dhumateef an tajaajilan keeti. Attamiin goottaa kiyya waliini. dubbatiisa danda'ee jedhe ammallee ergamaan ilmaan namaa fakkaatu suni na tuqee na jabeessee ee nama guddoo jaalatante hin sodaatin nageenni siif ta'u jabaad jabaad jedhe yennaa inni natti dubbate ani jabaadhee eegoo takkicha ati waan na jabeessitee fi dubbadhu jedheen achiin duuba inni anaani ani maa fi garakeeti akka dhufe hin beetta ani ammallee sooressa guddicha faaresi loliisaa fi achi hin deebi'a ani deemeen duuba sooressi guddicha giriikii hin dhufa ani ammoo dursee waan kitaaba dhugaa keessatti barreeffame sitti hima Mikaayilii sooressa guddicha keessan malee sooressoota gugurdoo tanaan Wal loonii foora kudhan tokko. Daariyoos namni biyya meedoonii mootii ta'ee waggaa tokko keessoo isa qarqaariisaa fi jabeessiisaaf ani isa bira dhaabbadhe raayyu ammallee ani waan dhuga'aa sitti hima jedhe. ergamaan ilmaan namaa fakkaatu sun moototni dhibiin sadiin biyya faarisii keeysatti hin kaate ka'arfeessoo isaan caalaa hin durooma inni yennaa durummaa ifii tiin jabaate biyya mara mootummaa irratti hin kakkaasa achiin duuba mootichi jabaan lola jaalatu. Ka humnaan bulchuu fi ka waan fedha godhu tokko hin ka'a. Akkasuma humni isaa jabaattiin ammoo mootummaan isaa diigantee maddii afuritti gargar hin qoqoodante mootummaa isaa isarraa fuudhantee warra dhibiif waan kennantuufi fi sanyii isaatti hin dabartu. Akka qaraalle humna hin qabaatu. Mootichi... Kibbaa hin jabaata abbootii duulaa isaa keessa ammoo tokko isa caalaa jabaatee hin bulcha mootummaa isaallee mootummaa guddoo hin teeti woggoota xiqqoon duuba mootichi kibbaa mooticha kaabaa waliini walii hin galani. Intalti mooticha kibbaa walii galtee isaanii jabeessisaa mooticha kaabaa hin heerunti Isii ammoo hunna ifii tiin turuu hin dandeettu. innii fi humni isaallee jabaattee hin leetu. Tanaaf isiin dhirsi isii warri isii gara biyya sanii geessee fi abbaa isii hin ijjeefaman Sanyii isii keessaa tokko mootii kibbaa ta'ee loltoota mootii kaabaa hin lola. Kushee isaaniille diigee isaan jifata Inni Fakkii waaqota isaanii mi'a gatii guddoo meetii if warqii booji'ee gara biyya Gibxii hin geessa woggoota xiqqoo inni Mootii kaabaa hin lolu. Achiin duuba mootiin kaabaa mootii kibbaa hin lola. Ammoo dheetee gara biyya fi hin deebi'a. Ilmaa isaa mootii kibbaa loliisaa fi qophaa'anii loltoota baca'aa Walitti hin qabatan. Isaan keessaa tokko aka lolaa bisaanii ta'ee kushee diinotaa irraa hin dhangala'a achiin duuba mootiin kibbaa aari hin ka'ee loltoota bacaa mootii kaabaa san hin injifata. loltooti bacaan yennaa boo inni hin koora. Loltoota ta kuma hedduutti laa qo'antu hin fixa. Inni ammoo injifachaa saniinii jabaate fillu. Mootiin kaabaa ka duraa caalaa loltoota bacaa waan qopheeffatuu fi waggoota xiqqoon duuba loltoota ifii hedduu tamiya waraanaa guutuu hidhatte fudhate deebi'ee hin dhufa. Bara san kolbaa hedduun mootii kibbaa irratti hin ka'an. Daani'e muudhiin teeti. Aka mummochuu fi kolbaateeti keessa illee warri humnaan namarratti ka'anu hin ka'an ammoo hin injifataman achiin duuba mootiin kaabaa qachaa dalleen dhakaa itti ijaarame tokko marsee hin hinqabata loltooti kibbaa ifirraa dhooggatuu hin dandeettu loltooti filamaniyyuu ifirraa hunna hin qabaatanu Mootiin kaabaa suni waan fedhe hin godha. Ka isa ifirraa dhooggatiisa danda'u hin jiru. Inni lafa Israa'eel bisilee hin qabata. Isii balleessii saafi hunna hin qabaata. Inni loltoota mootummaa fi duudi waliinii duulii isaa hin yaadata. Mootii kibbaa waliini galtee nagayaa hin godha. Mootummaa san balleessii isaafi Intala ifii mooticha kibbaa hin heerumsiisa. Ammoo yaadi sun isaaf hin ta'u yookiin isa hin qarqaaru. Achiin duuba inni gara lafa qarqara abbaayaa Meetirteeyiniyaa hin deebi'a. Kolbaa hedduulle hin qabata. Ammoo abbaan duulaa tokko isaan jifate koora isaa hin dhaabachiisa. dhugumaan dubbii inni Koraan dubbatelle isuma irratti hin deebisa. Achiin duuba mootichi kaabaa gara kushee biyya ifii hin deebi'a. Inni ammoo gufatee hin jiga. Deebi'ellee hin dhaggamu. Mootiin addee isaa bu'u ulfinna mootummaa ifii eegatiisaafi nama gibira guuru hin erga. Ta'u malee waggaa diqqoon duuba aarii tiin yookiin waraanaan adoo hin ta'in mootichi sun hin du'a. Mooticha hamaa kaaba. Isaan duuba nami tuffatamaan tokko hin ka'a. ulfinni mootummaa isaaf hin kannamu Adoo kolbaan dedhuma jirtu malaan dhufee sobiisaanii mootummaa hin qabata. Inni loltoota hunnaamee baca soore sooree sagondaroo injifate haxo'ee hin balleessa. Kolbaan biyya adda addaa hedduun isa waliin walii galan. Inni ammoo isaan hin soba hunna guddo hin qabaata. Ammoo kolbaa kolbaadhiqootti isa qarqaara Inni kolbaan lafa bisilee keessa dedhuma adoo jirtu hin lola. waan abbootii isaa taduri hin godhin hin godha inni mi'aa fi karra booje mara warra isa gula deemuu fi hin qooda kushee jissiisaa fi mala dho'a ammoo yennaa diqqoo qofaa fi isaaf teeti inni loltoota guddo qopheeffate mootii kibbaa loliisaa fi hunnaa fi jabeenna ifi hin kakkaasa. Mootiin kibbaallee loltoota bacaa fi jajjadduu hin qopheeffata. Isaani irratti mala waan dhawaa'aniif inni ammoo irraa dhooggatuu hin danda'u. Warri isa waliin nyaatuu iyyuu isa balleeysisaa fi hin wadhaanan Loltooti isaa hin haxooaman hedduu isaaniillee hin du'an. Moototni lamaanuu gadhaa keessatti keeysatti hammeenna Qabatanii qorii takkaatti nyaatisaafi hin teean waliin hin soban muummee isaanii isaaniitiif yennaa waaqa murteesse waa hin ga'iniif ammoo isaaniif hin teetu Mootichi kaabaa karra boojii fudhate gara biyya biyyaafi hin deebi'a. Yaadi isaamoo gondooro wayiitti balleessiisa Waan fedhe godheen duuba gara biyya mulluu deebi'a Yennaa murtoottetti mootichi kaabaa deebi'ee mootii kibbaa hin lola. te'u male aka yennaa duraa isaaf hin worri roomaa hubo huboloon dhufee, waan loluufi inni hin sodaata. Achiin duuba gara duubaa deebi'ee gondooro wayitiitti aarii fi baya. Deebi'eelle Gorsa worra Gondoroo wayyittii lakkise hin fudhata. Loltooti isa galma waaqaatiifi dallee galma waaqaa batteessane. Isaanii cincaa guyyuma guyya'aan dhikaatulle aka hafu godhane farra badi'ii hin dhaaban. Inni warra Gondoroo lakkise. Sobiisaan qarqaarsa irraa dhaggata Kolbaan waaqa fi beektu ammoo. Jabaattee isa mormiti. Warri qalooleen odduu kolbaa jiranu kolbaa barsiisan. Ta'u malee yennaa dhiqqoo fi shallaa ga'an hin ijjeefaman yookiin ibiddaan hin gubatan yookiin hin booji'aman yookiin hin saamaman. rakkoo san keessa isaan qarqaarsa diqqaa hin dhaggatan. Warri bacaan sobaan isaanitti Haga yennaan waaqa murteesse geettutti aka isaan dhimbiibamanu aka qulluu ta'anuu qulqulloomanu. Qaroolee sana keessaa warri dhiqqaan hin ijjeefama. Mootiin kaabaa waan fedhe hin godha. Inni ifi ol qabee waaqota mara ka caalu ifiseera. Waaqa waaqota caalu. Irratti arraba hamaa hin dubbata. Wonni murteeffame marti ta'uu fi waan malteef yennaamuu fi waaqaa haqa muummattutti wonni marti hinteetiif. Inni waaqoota abbootiifi tiif yookiin waaqota dubartooti jaallattuuf ulfinna hin kennu. Inni kamara caalu waa fi se'uu fi waaqoota dhibii tokkollee fi ulfina hin kennu. adde isaanii Waaqa kushee eega! jedhamuufi ulfinna hin kenna. Waaqa abbootiin isaa ta duri hin beenne tokkoofi warqii fi meetii, dhagaa gatii guddaootifi kennansa gatii guddaoo kenni isaanii ulfina hin kenna. Kolbaa Waaqa Ormaa Waaqoonfattuuni kushee diinaa ta kushee mara caalaa jadduu hin lola. Warra aka balchaatitti isa fudhatuufi ulfinna guddaa hin kenna. Kolbaa dhibii hedduu irratti bulchitoota isaanii hin godha. Galata isaan isaaf godhaneefi lafa isaaniif hin qooda. Barri yennaa ga'ee mootiin kibbaa mootii kaabaa hin lola. Mootiin kaabaallee gareettaa waraanaa kafardaan harkifamu. Hedduun abbooti fardaa fi huboloo hedduun akka kubban itti hin ori'a aka lolaa haxaa biyya hedduu hin lola! Inni lafa israa'eeli bisiltuulle hin lola! Biyya hedduulle hin injifata! Eedoom, mo'aabee fi sooreen ammoo harka isaa jala hin miliqan? Inni biyya lafaa hedduu harka ifii jalatti hin bulcha. Biyyi Gibxilee isa jalaan baatu. Warqii Meetii fi karra Gibxii mara hin fudhata. Warri Liibiyaatii fi Itoophiyaa isaa fi hin ajajaman. oduun gara aduun baatuu fi gara kibbaarraa dhuttu ammoo mootii kaabaa hin sodaachiti. Inni kolbaa hedduu fi aarii guddo oon hin himba inni abbaayaa fi gaara wayyicha dansaa wadhaqaatti dunkanoota mootummaa fi hin dhaabata muummeerratti inni hin du'a namni tokkollee isa hin qarqaaruu jedhe. ergamaan waaqaa kanatti dubbate sun yeennaa mikaa'ela sooressa guddicha kolbaa ta'eeti eegu hin ka'a. Achiin duuba haga gosi biyya adda addaa lafarra jiraateen jalqabee farri guddoon taatee beenne hintee ti. yennaasan ammoo kolbaan biyya biyyateetii warri maqaa isaanii kitaaba keessatti barreeffame dhaggame farra san jala hin ba'ani. Warri hedduun du'e awwaalameeru gariin jiruu bara baraa baraatiifi gariin salphinna bara baraatiif hin ka'an. Warri qarooleen aka ifa gubba'a hin ifan Warri warra hedduu gara balchummaa deebise haga bara baraa aka urji'ii hin ifan ati ammoo daani'el haga bara muma'atitti kitaaba san cufi

kawoyaa quncee talbaa irraa hujante uffate bisaan lagaatiin gubbaa dhaabateeruun wanni maada'e kuni yommuu mooti jedhe. kawoyaa quncee talbaa irraa hujante uffate bisaan lagaatiin gubbaa dhaabateeru suni harka fi gara ol gubbaa kaasee maqaa waaqa bara bara le'uutiin kakatee maqaa Woggaa sadii fi gamisatti teeti. hunna kolbaa waaqaa cassiisi yennaa dhaabbatu woonni kun marti hin muummootti jedhe. Ani waa inni jedhe dhage'e. Ammoo hin hubanne tanaafi goottaa kicha. wonni kun marti teeteen duuba maantite ta'e jedhe gaafadhe. Innille deebisee daani'el haga bara dubbiin tun Dos sa'aan qabantee chaappaan itti waan dhahameeruu ati deemu. Warri hedduun qulluute ane qulqulloomanii hin dhimbiibaman. Warri hamooleen ammoo hammeenna irratti hammeenna hujan. worra hamoolee keessa tokkollee kawo hubatu hin jiru. Warri qarooleen ammoo hin hubatan. Ciincaa guyyaa guyyaan dhikaatu. Aka hafu godhane farri badi'ille aka dhaabantu haga godhaneen jalqabe guyyaa kuma tokkoo fi dhibba lamaa fi sagaltam hin dabara. Guyyaan kuma tokkoo fi dhibba sadii fi soddomii shan nami addatamummaan ture hin gammada. Atille daani'el haga muummeetitti ka'addatante te'i Achiin duuba hin duuta. Bara muummeetitti ammoo Odată-keti furati safi in ka taj